Ashama kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbi isinillee baga jiraatan surprise guyyaan qalabaatii gahee kaakunoo gahee kaakunoo namni keessattuu gammade ogaa rabbiin baay'ee mata ka gammade amma aduu keessa deemee viidiyoo waraabaa jira suuraa masaa irratti rekoordii godha maal godharee bakki naami jechuu didde silaa beeka ture akkatti waraabu maashaallah Saidon jilbeeffatee jira dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gammachiisa amma viidiyootiin sinii ufuun isaanii beekamaadha jechuudha gaafa viidiyoo sana ilaaltan suuta ilaala hundi keessan akka rifattanii namni takka rifatee kufee caccabee booda mana kiimii nu geessaa akka nuun hin jenne of eeggadhaa isiniin jechuu barbaanna maaliifi dhugaa dubbachuuf hedduu kan uummanni keenya baay'een Saidoof gaddaa ture kan uummanni baay'een har'a madaa isaa itti fayyu jechuudha Saidoof Roozaa wal fuudhan jechuun addunyaan raafame jechuudha addunyaan akkanas zigigeette jechuudha warri Roozaan umurii ishee deemeera maali warri jedhani isaan hinaaffidha isaanii dhagayina hinaaffaadha isaan warra kana jedha hinaaffaadha dumbushbushitti dumbositti dhugaa dubbachuuf namni umuriin isaa deeme hin beekama fuullarraa beekama garuu Roozaa umurii deemi heerumayyuu nama geesse natti hin fakkaatu jechuun heeruma geesse fakkeenyaaf hatamma umuriin isaa heeruma darbee fi heeruma komitii jechuudha sinii galee kanaafuu warra hinaafee umurii ishee deemeera umurii ishee maal jettanii amma gubachuuf teessanii amma viidiyoo gaafa argitan ciincaa'uuf teessanii Saidoon jaartii fide jechuuf nama dandeessisa ka jettan egaa har'a mataa keessan gadi qabattanii ija keessan qabattanii viidiyoo isaanii ilaaluun keessa waanuma oolle bultii waan hin oolle dhugaa rabbii inaaftonni amma qophaa'e gama ija keessan akkanatti qabachuuf dhiiraaf dubartiitiin namni hinaafu silaa dhiira dubartii hin qabu miidiyaa kanarraa hanuma deemu hinaafa bareedinatti illee ni hinaaftanii qabeenyatti illee ni hinaaftanii nama wal fuudhutti illee ni hinaaftanii amma kaawwattii utuma akkasumatti gubattanii guyyaa tokko addunyaarra saataatti gara qophaa jiraachuutti saataatti jettu kanaafuu namatti hinaafinaa gammachuu namaa gammadaa nama wal fuudhuuf gammadaa maashaallah rabbi waliif isaan haa godhu rabbi waliif isaan haa qoodu dhugaa rabbi hedduu takka ka irraa gammannu ka irraa bashannannu ka ittiin boonnu jechuudha Saidoof Roozaa wal fuudhan jechuun addunyaa lammaffaa alannee jechuudha amma nuti garaa haadha keenyaatti deemnee lammaffaa alannee jechuun nu dandeessa keessaafuu warra akka keenya dulloome kunifaa amma mastaatti keessa of ilaalaa jiraayyuu kadulloomillee ana Roozaa miti dhugaa rabbi keessaafuu warri akka keenya umriitiin deeme kuni gammachuu akkasii arguu keenya irratti umrii keenya deeme kanaan baay'ee gammanna dhugaa rabbi yeroo ijoolleen keenya akkasitti wal fuudhanii surprise maaliif moo akkasiin jeetan mucaa tokko taate dullatti anaan jette YouTube kee takka jedhan akkasnaan jette inna waan sitti fakkaate umuriin ofii deemee dulloomuun alamiidha sinii galee ijoollee taataa dargaggeessa taataa dargaggummaarraa gara shabaaba ijoollee jechuudha hin deemta jaarsa taata jaartii taata hin dulloomta hin duuta nuti immoo amma gara dullumaatti deemuu keenyaaf baay'ee gammanna garuu gara dullumaa keessa surprise akkasii arguu keenyatti immoo baay'ee gammanna jechuudha dhugaa rabbi hedduu nama gammachiisa kan isin ajaa'ibu hordoftoota Saidoo 200 keessa namni takka namni Saidoo hin fuudhin jedhe hin jiru koomentii hunda dubbisee fixan koomentichi 1000 oli hima dubbise eengadde halkan irra taa'e hordoftoonni Roozaa 92 keessa namni takka namni hin fuudhin jedhe hin jiru kana keessa warruma viidiyoo hojjetu namoota tokkotu Roozaan hin taatuu fi Roozaan umuriitiin deemteetti Roozaan akkasii Roozaa hinaaffaadha bar dhugaa rabbi hinaaffaadha malee dhugaa isinitti hin fakkaate dhugaa rabbi dhugaa isinitti hin fakkaate hinaaffaadha bar namni nama arrabsu immoo waan gaariitiin nama arrabsu waan mati hin qabneessi arrabsa dullattii siin jedhaa hiyyeettii siin jedhaa gurraattii siin jedhaa furdoo siin jedhaa qalloo siin jedhaa kanaafuu namni nama arrabsu waan gaariitiin nama arrabsu waan ta'eef warri kaan arraba ilaaltanii hin aarinaa isinii jechuu barbaada nuti hahamshee rakkoon keenya maali
jarri wal fuudhuu bicha eeggannaa nuti jarri yoom wal fuudhuu sargiin isaanii yoomii akkamitti sargii isaanii agarraa kana bicha eegganna malee nuti amma gurri keenya warra deeman dullatti balala jobsana nuti agarrullee hin dhageenyullee gurri keenya illee hin bannu garabbisiitti gurri keenya hin bannuuf akkas goone. Dhugaa rabbii rabbumaan jechuun rabbiin kun beeke gaafa jireenya kee yeroo jalqabaa jeeku hin aariina dhugaa rabbiin akkas nagooyee jireenya kiyya baddee gaa'illi kiyya baddee hin jedhida xumura irratti yookaas immoo umarratti kunoo akkana isin eebbisa saayidoo jechuun jannata jechuudha jannata addunyaa dhugaa rabbii isinitti jannata addunyaa jannata lammaffaa jechuudha jannata addunyaa ati koo abbaa manaa gaarii gaafa argatte jannatuma keessa jirtaa dhugaa rabbii jannatuma addunyaa keessa yaa rabbii rabbumaan du'aan illee addanuun baasin jettaa garuu gaafa nama hin taanetti heerumtu yaa rabbi namichuma kana du'aan irraa kaasi yookaan biyyuma kanaan irraa baasi yookaan ana baasi jettaan dhugaa rabbi garuu kan akka saayidoo kana gaafa argatte maashaallah mataa qabatte rooziyyemaa mataa qabatte yaa biiftiitii yaa dhugaa rabbi dubbush bushtiitii yaa dhugaa rabbi maa mataa qabatte hin gammadde maal dhugaa rabbi maa mataa qabatte dhugaa dubbachuuf namoota baay'ee gadda. Namoota baay'ee jechuun namni afaan keenya dubbatu iyyuu inni ishee arrabsuu jiranii namoonni tokko baalagee tokko yookaan ittiin fooloo guddifachuu yookaan immoo ittiin miidiyaa ofii guddifachuu jecha arrabsan dhugaa rabbiin itti namni roozaa arrabsee nama miidiyaa ofii guddifachuu barbaadu yoo ta'e malee arrabsuun jechuun umuriitiin kan nama hinumaayyuu qoy warri umuriitiin nama arrabsan kun fayyaa hin qabdanii jedhaani bara umurii rabbiin namaa kenna bara gahanii dulloomuun gaarii osuma dullatti taateeyyuu gahanii dulloomuun namoota baay'eetu dulluma kana sun argiin du'aan jiru dargaggummaa sun argiin waa baay'ee sun argiin namni du'aan jiru dhugaa rabbi isinitti masiires amma namni tokko dulloomteetti maalii taateetti atillee borimaa dulloomtaa bara namni addunyaa kanarra akkuma amma luka fanniftanii akka maruu hammana kana keessa fiiguudha akkasuma fiigda akkasumatti haftu seetanii mee waggaa lamaan kana umurii keessa ilaala waggaa kana umurii keessa ilaala osummaa nama dullooma argitanii dulluma namaatti nama arrabsina dhugaa rabbi amma jittiin tokko yuutuubii keessa akka sila bilookii ishee godhe malee naa dabde yeroo hunda haanna ati dulloomtuudha naan jittiin indee maal inaaffiidha bara inaaffii anillee maa bareeda kanumaaf natti naafanatti illee amma yoo nangumatu ni busa akkas juule ani koose toon bareedate maaliif hin dhokadha dhugaa rabbii waan fokkisuuf malee annaa akkasiin gammachuu keessa darbee har'a waan haasa'ullee waan jedhullee waan godhullee wallaalee waan ta'eef dhugaa rabbii baqa waan haasa'u na harkaa bade baqa walumaa galatti waanuma jedhee haasa'u na harkaa bade yeroo masaa'idoo jilbeeffate arge addunyaan kun natti shikirkirkirkir jee lafti mana kana natti socho'e girgiddaan natti socho'e dhugaa rabbii manni baqa akka tokko natti irrifadhe dhugumaa jedheen dhugaadha jedheen dhugaa natti hin fakkaanne bara soobamuu akkamimoo sa'idoon hin fo'amuu qalabatti eegaa ture bara har'a garuu milkaa'ee jira yaa rabbi viidiyoo yoom gadhiifama dhugaa.